Uguramnee jedhu. Hin dhorkamnee jechaa jira. Hin dhorkine yoo jedhan waajjira keenya gadhiisanii haa agarsiisanii. Hin dhorkine yoo jedhan manni murtii dabalatee, abbaan alangaa isaanii dabalatee namoota walaba godhe. Gujiitti walgahii nagaa irraatti eentu dhukkaas banee namijjeesse? Of beeksisee nutti waan kana raawwate ka jedhe hin jiru. Naannoo kanatti ABO Shaneen akka sochootu hin beekama. Tarii isaanti raawwate yaada jedhu jira. Miseensonni TPLF Finfinneettidha jiran siyaasaaf nu hidhanii jedhan. Oduu biraalee qabadee dhiyaadha. An Asli Galgalooti, nu dhiyaadha. Dhaggeeffattooteen, oduuteen jalqabaan hooganootii olaanoon duraanii TPLF kan magaala Finfinneettidha jiran himannaan irraa dhiyaate ka siyaasaa ta'uu himan. Komishinii mirga namooma Itoophiyaa Sanbaata dabre isaan daawwate akka itti hidhamanii fi haala isaan keessa jiran gaafachaa ture. Komishinii mirga namooma Itoophiyaatti gorsaa miidiyaa fi kominikeeshinii kan ta'e Aaroon Maashoo haala isaan keessa jiranii fi waan isaan himatan akkanaan ibsa. ያው በትግራይ ክልል በተፈጠረው ሁኔታ ጋር በተያያዘ ተጠርጥሮ የተያዙት Haala naannoo Tigraayitti dhalatee wal qabatee shakkamanii ka qabaman obbo Sibahaat Naggaa, Dooktar Abrahaam Takaste, Ambaasaaddar Abbaay Walduu dabalatee hidhamtootni 21 bakka hidhaman daawwanneerra. Daawwannaa keenyaan kan hubanne hidhamtootni fayyaa qaamaa gaariirra akka jiranidha. Maatii isaanii qunnamuu fireen qaban akka eegametti jira. Haa ta'utii akka isaan nuun jedhanitti erga qabamanii booda yeroo dheeraaf mana murtii osoo hin dhiyaatiin turan. Naannoo Tigraayitti magaalaa Maqaleerraa baqatanii yoo deeman yeroo qabamanitti arrabsoon, reebichiif doorsifamuun akka isaan irra gahedha. Hidhamtootni hedduun himatni isaanii siyaasa akka ta'es nu ibsanii jiru. Gaheen keenya mirgi namoomaa isaanii kabajamaa jiraachuu isaa hordofuudha. Akka hubannettis nageenya gaarii irra jiru. Mirgootni isaanii biroonis kabajamaa jiru. ሌሎች መብቶቻቸው እየተከበሩ እንደሆነ ነው ማረጋገጥ የቻልነው። Naannoo Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaa Abbee Dongoroo keessatti Sanbata dabree haleellaa hidhattoota raawwateen lubbuu nam 15 olii dabru jiraatonni BBCf himan. Gamkaaniin ganda daangaa godina Gujii Lixaatiif uummata kibbaatti kalee akkasuma haleellaa hidhattootaan namoonni 7 du'uu aangawoonni aanaalee lamaanii himan. Galaana Balaay dabalee sanitti hima. Jiraattotni godina Wallagga Lixaa aanaa Abee Dongoroo ganda Dabbis Sanbata xiqqaa darbee hidhattootni isaan ABO Shaneedhaa jedhaniin bakka saboonni Amaaraa heddumminaan jiran dhufuun namoota 15 ol ajjeesuun namoota biroo 20 ol ammoo butanii deemuu isaanii BBCtti himan. ቅዳሜ ዕለት ከሰዓት ከ6 ሰዓት በኋላ ጀመሩና በአማራ ላይ Gaafa Dilbataa sa'a 6rraa eegalee Amaara irratti socho'uu jalqaban. Aanaa Abee Dongoroo ganda Dabbis jedhamtutu jira. Gammoojjii Wubeetti dhiyoo jirti. Sabni Amaaraa itti heddummata. Galanii bakka sabni kun itti heddummatu yoo eegalan nama 17 ajjeesan. Erga kana godhanii booda immoo dadhaboota akka daa'immanii, jaarrolee fi haadholii hoosisan immoo namoota 21 butanii sokkan. Humni addaa yeroo naannicha qaqqabu immoo fageenya irraa rukutan. Madoo fuudhanii gara yaalaa waan deemaniif reeffi namoota du'anii hin kaane. Sanbata ajjeefamanii reeffi isaanii reefu kaleessa gara sa'aa 12 ka'e. Kanaaf naannoo sanitti qaamni nu qaqqabu kamuu hin jiru. Namni meeqa akka hafee fi warra butaman ammallee hin barre, qorachaa jirra. በቂ መረጃ አሁን ገና እየተሰባሰበ ነው፣ አልተገኘም። Dhimma kanarratti deebii akka nuu kennan hoogganoota mootummaa sadarkaan jiran gaafachuuf yaalleen milkoofne. Komishinarri Komishinii Poolisii Oromiyaa ibsa nuu kennuuf beellamanii booda deebinee argachuu hin dandeenye. Koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaattis bilbilleen milkoofne. Gama kaaniin godina Gujii Lixaa aanaa Galaanaa fi naannoo saba sablammootaaf uummattoota kibbaa aanaa Ammaarroo gidduutti dhimma araaraaf nageenyaa irratti guyyaa kaleessaa mariin taasifamaa osoo jiru haleellaa naannoo sa'a 7tti qaqqabeen hooggansa dhaaba badhaadhinaa aanaa dabalatee namootni 7 ajjeefamanii gariin madaahaniiru. Waltajjii kana irratti hooggantootni mootummaa fi paartii badhaadhinaa aanaalee Galaanaa fi Ammaarroo, abbootiin amantaa, jaarsoliin biyyaa fi miseensotni koree nageenyaa akka turan immoo itti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii aanaa addaa Ammaarroo obbo Adam Firee Taarikuu BBCtti himaniiru. በምዕራብ ጉጂ ዞን በገላና ወረዳ በጀርመ መባረቅ ቀበሌ ላይ Godina Gujii Bahaa aanaa Galaanaa ganda Maxxaarrii fi naannoo uummattoota kibbaa aanaa Ammaarroo konferensiin nageenyaa osoo geggeeffamaa jiru qaamolee hidhataniin namoota nagaa, jaarsolii biyyaa, abbootii amantaa, bakka bu'oota nageenyaa fi hoogganaa waajjira dhaaba badhaadhinaa aanaa Ammaarroo obbo Daanyaachoo Ejjellaa dabalatee lubbuun namoota jahaa darbeera. Har'a awwaalchi namoota kanaa raawwachaa jira. Namoota 5 irratti miidhaan qaamaa cimaan gahee wal'aansa argachaa jiru. Namoonni miidhaman hunduu rasaasaan rukutaman. Sagantaa kanarratti gandoota ollaas dabalatee namoonni argaman 300 ol ta'u. Hidhattoota haleellaa raawwatan adda hin baafne. Tasa dhufanii osoo hin eegamin namoota nagaa irratti dhukaasuu eegalan. Achii kan kufus kufe, kan oolan fuula isaanii gara Ammaarroo naannessanii fiiganitti dhukaasni guddaan kan baname. Namoota madaawaan keessaa tokko tasa bakka ol geenyetti rasaasni nutti dhukaafamee jedhani. Miseensi poolisii humna addaa naannoo uummattoota kibbaa Konistaabil Geetaachoo Bafiqaaduu walitti dhukaasuu hidhattoota waliin taasifameen isaanis miilli isaanii miidhamuu BBC'tti himaniiru. Bulchaan aanaa Galaanaa obbo Boruu Galgaloo immoo gama aanaa Galaanaatiin namni tokko ajjeefamuu fi ka biraa tokko madaa'uu himanii gocha kana ka raawwatu ABO shaneedha jedhan. Kenna milishaa tokkotti wareegame tokko rasaasi akkana taraaree yookaan dha'ee irra dabare mucaa bulchaa gandaa. Kanaan ala namni baqatee gangalatee ba'ee gale malee wanni addaa hin jiru. Amma qaamni dhukaasa bane ebelu jedhee kan beeksise hin jiru. Of beeksisee nutti waan kana raawwate ka jedhe hin jiru. Naannoo kanatti ABO shaneen akka sochootuuf hin beekama. Tarii isaanti raawwate yaada jedhu jira. Dhaggeeffattootteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessinaa jalqabaanii UK'n maallaqa doola miliyoon 5,800 ka bulchaa Naayijeeriyaa duraan hatee deebisuuf ho'adda gal. Jeems Iboorin ka duraan maallaqa waliin dha'uun UK'tti hidhame miliyoon 50 ol hatuu hin ooluu jedhan. Maallaqi kun hojii misoomaaf Naayijeeriyaa deebi'e. Jiddugalii ittisaaf to'annoo dhibee CDC'n lammiileen Ameerikaa guutummaatti talaalicha fudhatan maaskii malee wal ga'uu danda'u ibse. Namni talaalicha fudhatee torbaan lam ture fayyaan isaanii vaayiraasicharraa eegamaa waan ta'eef nam talaalii fudhatanillee wal arguu hin danda'anii jedhan. Hagammaatti lammiileen Ameerikaa miliyoon 30 caalan talaalii fudhatanii jiran. Sarootii pireezidantii Ameerikaa Joo Baayiden nam ciniinuu isaaniitiif White House keessa baasan. Meeja fi Chaampiin gosaroota German Shepherd jedhaman qaam gurguddoo waan ta'anii fi akka eegdotaatti gargaaran. Amma Meejan hojjeta dhimma nageenya tokko ciniinuu isaaniin garqa'ee maatii Joo Baayidenitti deebisan. Pireezidantiin Ijaa Muhammad Isuufuun aangoo kabajaan gadhiisuu isaatiif badhaasaa doolaa miliyoon 5 mo'ate. Koreen badhaasaa Isuufuun guddina dinagdee fooyyessee nageenya naannoo fi heer biyyaa eeguu irratti kutannoo mul'isee akkasumas dimokiraasii Afrikaa akka dagaagu jajjabeessee jedhe. Mohaammed Isuufuun marsa lammaffaaf eegii bulcheen booda aangoo gadhiise. Meeksikoo Sitii keessatti hiriira guyyaa dubartoota idil addunyaa irratti rogeeyyiif poolisiin walitti bu'an. Qondaalli poolisii Adabaayii Zoolaaroo irratti mormitoota gachaana hokaraaf gaasii boochuu fayyadamuun diiganii turan. Addi bilisummaa Oromoo filannoo biyyaalessa Itoophiyaa marsaa ja'affaatti akka hin hirmaanne ifaatti labse. Kanaan dura dhaabbichi waajjiraaleen cufamuu, miseensonni isaanii hidhamuu fi direen siyaasaa dhiphachuu jechuun dhiibamaa akka jiran himanii garuu filannoo keessaa ba'uu hin murteessinee jedhanii turan. Amma akka FAO taansee abbaawwan paartii mormituu lammaffaa filannoo keessaa ba'u yoo ta'u fedhiif hin baane mootummaan uguramnee jedha. Dhimma kan irratti Galaana Balaayii dubbii himaa BAO Abba Battee Urgeessaa dubbis. Waajjira giddugalaa keessaa qofa warri full time hojii dhaabaa irratti bobba'an nama 32tti mana hidhaa jira hoggana olaanaa dabalatee. Haala akkasiitti 95% ol hogganni keenya hidhamee bakka adda addaatti hiriirfamaa hojiin dhaabaa hundumtuu danqamee waajjirri keessatti waa hojjetan ugguramee bakka jirutti akkaan itti filannootti seennu hin jiruudha. Nuti ofii keenya filannoo keenyaan waan murteessinee miti. Kuni murtii gara mootummaatiin darbe akka ABO'n hin hirmaanne ji'a 7 dura irratti hojjetamaa ture sochii walabaa miseensota keenya bira gahuu dhorkamne waajjirri nurratti cufame akka kanaan akka nuti kaadhimammaa hin dhiyeessine godhamne. Isa kanaaf mootummaadha gaafatamaan jalqaba. Itti aansee immoo dhiyaata akkasii kana isaan bira galchinee otoo jirru waan kanaaf furmaata waaraa kennuu hanqachuun dirqama irra boordii filannoo irra kaa'ame sana boordiin filannoo bahuu hanqachuurraa ugguramnee jechuudha. Dhugaan lafa jirus kanuma hin dhorkamnee jechaa jira. Hin dhorkine yoo jedhan waajjira keenya gadhiisanii haa agarsiisanii. Hin dhorkine yoo jedhan manni murtii dabalatee abbaan alangaa isaanii dabalatee namoota walaba godhe gadi dhiisanii haa agarsiisanii. Hin dhorkine yoo jedhan sochii nuti jaarmiyaa keenya lafa qabsiisuudhaaf goonu bakka adda addaatti kan danqan kana uggura kana ifatti miidiyaatti ba'anii. ABO'n socho'ee kaadhimamaa isaa dhiyeessuu danda'a, waajjira isaa banachuu danda'a jedhanii nu haa mirkaneessan jenneeti gaafachaa turre. Hanga har'aatti waajjirri keenya giddugaleessaa humna poolisiitiin to'atamee jira. Yoo nama qabaattan ergaatii daawwachiisa. So humna isaatii oliin waan ta'een dhiibamee, ogguramee, dhoorkamee hafe. Dhaabni biyya bulchuu torbee darbe wayita gaafannu KFO'n filannoo irratti hirmaachuu hin dandeenye jedhee ibsuu isaa hordofee gaafa gaafannu, dhaabbileen siyaasaa haala amma jiruun hin hirmaadhu jechuun isaanii uummataaf kabaja akka hin qabne agarsiisa waan jedhu nutti dubbatanii turanii. Ani amma kan inni isin gaafachuu barbaadu, murteen keessan kunii fedha deeggartoota keessanii kan bu'uureffatedha, hin mufachiisuu, filannoo isaanii hin dhabsiisuu waan jedhuni si gaafachuu barbaada. Fedha keenya hin taane bar, fedha miseensota keenyaa dhiisiti, fedha keenya hin taane. Ibsa keenya irratti yoo argite, gaddaan ibsinaa jenneeti kan keenya. Jaalannee miti. Miseensonni keenya immoo bakka jiranitti waan isaanirra gahaa jiru waan arganiif. Kaadhimamtoonni keenya hundi bakka jiranitti ugguramanii jiraachuu maatiin fi jaallan isaan biraa hafan waan beekaniif, ummanni keenya akkuma keenya waan kana keessaa hafuusaa itti gadda malee akka fedhii keenyan hin hafne waan beekaniif, deeggartoota keenya biratti yaaddoon uumuu hin jiru. Nuyi ragaatti qabna, himuun hin barbaadan malee, kaadhimamaa qopheessuuf ABO'nii fi KFO'n aanaa keessan irratti yoo socho'an danqaa itti uumaa, ugguraa, hidhaa, sanarra kan darbe tarkaanfii fudhadhaa jedhan hanga lubbuutti jechuudha. Kuni seenaadhaaf boru kan ifa ta'udha. Pilaazmadhaan warri mootummaa geggeessan kan dabarsanidha. Paartilee morkattoota wajjin bakka boordii filannoo jirutti gamsadeeniin haasofnee rakkoofillee fala keenyee turree yaada jedhu dubbatan. Inni sun KFO wajjiniin waan ture hin beeku. Gara keenyan garuu dhara. Hanga har'aatitti marii sadeenii isaan waliin goonee hin beeknu. Dhaaba keessan gidduutti walqoodiinsi dhalatee akka jiru hin beeknaa. Gareen obbo Araarsoo Biqilaa fa'aa ibsa isin baastan hordofee wayita dubbisnu filannoo irratti fedha hirmaachuu qabna yaada jedhu dhiyeessu. Waa'ee kanaa maal jettu? Suni warra jaarmiyaa kanaa fi hooggantoota isaatirratti ganuu raawwataa jiranidha. Kanaaf kaadhimaman, kana akka jedhaniif mindeeffaman. Hojiin diigumsa akkasii ABO bakka hin bu'u. Jarri kunis maqaa ABOtiin dhimma akkasii dubbachuudhaaf aangoo ittiin qabanii, ramaddii kanaatillee hin qabanii. Miidiyaaleen jara kana akka bakka bu'aa jaarmiyaa ABOtitti dubbisanillee akeekkachiifna. KFO'n torbe dabree mootummaan filannoo keessa dhiibamne baanee jechuun himachuu isaanii hordofnee deebii ka gaafannee, dubbii himaan dhaabbii bulchuu Dr. Biqilaa Hurrisaa himati dhaabbileen kun dhiyeessan bu'uura hin qabu jedhu. Nama ee jedhamu bakka kamitti isin jalaa hidhame? Waajjira aanaa kam, ganda kam jirutu isin jalaa cufame? Jedhamee gaafatamee qulqullinaan ibsuudha kan dadhabame jechaadha. Kanaaf tokkoffaa, sirni dimokiraasii biyya kanaa qulqullaa'ee kan graduate godhee fi kan waa hunda fixate miti. Rakkoon adda addaa nu mudachuu danda'a. Lammaffaa, gabaasa sobaa baseless ta'e, waan hamachuudhaaf, komachuudhaaf immoo waa hundatti cilee dibuudhaaf haala maluun, waan xixiqqaadhaan ummata miliyoona 50tti siqu filannoo dhabsiisuun sirriidha jedheen amanu. Paartileen maqaa Oromootiin biyya kana keessatti gurmaa'an, siyaasni qabsoodha, qabsaa'uudha, wajjiniin immoo rakkoo jiru dandamatanii ummata ofiitiif filannoo dabalataa kennuudha malee, waan xixiqqaa hundaan dhiibamnee baane jedhanii ummatatti gabaasuunis ummata kabaja dhabsiisudha jedheenii amana'an. Dhimma kan irraatti boordii filannoo biyyaalessaaf bilbilee argachuu hin dandeenye. Dhaggeeffattooteen, sagantaan keenya galgal kanaa ganumaa. Nu eeggatanii nu dhageeffachuu keessanii ulfaadha isaniin jedha. Mammaansii galgal kanaa "Namni dhuga hin quufne dhuguullee hin quufuu" jedha. Hiikaan isaa isan biraatti maani? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Galaana Balaay, gam teknikaatiin Mubaarak Abdallah, kan isaniif dhiyeessaan Asli Galgalooti. Nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.